Lapheen namaa yoo wangeela hin qabu ta'ee abbaa argeetu itti gala. Lapheen namaa koo eeggannaa qaba. Lapheen namaa koo kunuunsa qaba. Lapheen namaa koo baay'ee eeggachuu barbaachisa. Sanammoo as naafiti. Dhalli namaa qabeenyaan guddaa ifa lafaa kanarraa qabu laphee isaati. Lapheen kee baay'ee booji'ameera taanaan du'a wajjin wal hin caaltu. Lapheen namaa naannoo kana jirti haa jennu. Akkan hin argamaa warra gubbaatti. As butu hin argamaa. Lapheen namaa laa naannoo kana. Naannoo kanarraa bineensota hedduutu buufatee jira. Karaa kana duwwaa banaadha. Ilaa kun banaadha. Asii kana jira. Gugee. Bifni gugee gaarraa kana jirti. Gugeen gararraa kana jirti. Naannoo kana jirti. Naannoo kana hunda isaarra asii leenca jira. Leenca, waraabessa, eeshe saree, eeshe bofa, jajjuu urunguutti beennaa kun baay'inaanii jajjuu jedhamti afaan Oromoo dhugaa ishee beektu miti urunguu. Asirti jechuun naannoo kana quraa kan jedhan allaattii sana. Naannoo kana simbira. Ilaa kana hundumaa laphee namaati kun. Lapheen namaa qixxa kana albuudi guddaan addunyaa kanarraatii Waaqayyo seexannis barbaadu laphee namaati. Qalbiin fakkaatu laa laphee namaa ishee kana baay'ee barbaada. Seexanni hin barbaada, Waaqayyo hin barbaada, waan hundumaa barbaada. Akka humna dargaggeessaati. Humna dargaggeessaa waan hedduu barbaada waan ta'eef. Gaafa kana lapheen namaa yeroo wangeelaa wajjin walitti dhufu, yeroo wangeelaa wajjin achumaan immoo kana monaa ilaaltu as. Tokko, lama. Kuni hafuura. Kun immoo fooni. Naannoo kana kan jiran immoo lubbuudha. Isin galaa gidduu keessa kan jiru lubbuudha. Amma gaa lapheen namaa yeroo hundumaa waan na mo'ama. Yeroo na mo'ama. Waan kaleessa argee hin beekne yoo arge. Waa tokko mo'ama. Gaafa dhufu hafuurri qulqulluun inni kun hin ariifatu. Bifa gugeeti kun. Allaattii simbirroo ishee kana miti. Bifa gugeeti. Hin ariifatu. Yeroo hundumaa qaxxisaadha. Gaafa waaqarraa dhufu hafuurri qulqulluun takkaamaan dhufee guutee comolloqee deema keessaan taa'u. Dhufee kuffisee lafaan naa dib dib xaraphiyaa kakka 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 tash xaraphiyaa caba. Baa inni dibame haa baluu itti himasin. Inni dibame miti, hin reebame. Hin reebame malee hin dibame miti. Yeroo hafuurri qulqulluun kee buufachuu dhufu lapheen isaa sun mijataa miti waan ta'eef hafuurri qulqulluun fuudhee mukatti diu, lafatti fuudhee diu, xarapheessaatti fuudhee diu, naasirradhuudha. Kee ba'ee gala. Maa jechuudha? Qophaa'in eegi yeroo inni dhufuttiidha. Malee xaraphiyaa caccabsitee mataan lafa dhadhaan inni fiigan kuni mukatti tumaa jira adabachuu fedhee hafuurri qulqulluun lapheetu mijataa miti. Lapheen namootaa yeroo mijataa ta'uu dadhabu. Maaliif amma nuti ilaaluun mul'ata arga fakkeenyumaaf jechuu kooti. Qassedee gara hafuurri qulqulluun tokko wangeela dubbisuu, kadhannaa, waaqayyoon sodaachuu, nama gargaaruu, waldaa kiristaanaa bukkee dhaabbachuu, qajeelummaa, kana kanaan dhufee, kana kanaan dhufee, kana kanaan dhufee, simbirroon kun xaaphattee dira kee guutte. Process qaba. Callisee ma dhufeetti hin galu. Nama deemu wayitti dhufee hin galu hafuurri qulqulluun. Shaxxee addanaati. Waaqayyoon sodaachuun, wangeela dubbisuun, yeroo kadhannaa qabaachuun, qajeelummaan, waldaa kiristaanaa bukkee dhaabachuun, gaarummaan kun hundi isaa idaamee hafuura qulqulluu lapheetti harkisa. Gaafa kana hafuurri qulqulluun qassadee deemaa dhufasii. Qassadee deemaa dhufee gigir jedhee mana isaatti gala. Gaafa inni galu yeroo inni asii gad dhufu waraabessi asii yuusaa achi fiiga. Saree yuusaa achi fiiddi. Jajjuun asii akkasitti hin fiiddi. Simbirroon asii gadi fiiddi. Quraan asii achi fiiga. Bofni asii achi fiiga. Leenci asii achi fiiga. Isaan kun hundi isaanii baqatu laphicha kee. Gaafa hafuurri qulqulluun kophaa isaa as galu warri kun irraa siqu garuu hin sokkan. Raawwatanii hin badan. Naannoo kana buufatu. Area kana buufatanii jiraatu. In eegu. Namicha kana eegu. Guyyaa guyyaatti dhaamsa ergu. Guyyaa guyyaatti. Waraabessi albaadhummaadha. Nyaatee hin quufu. Nagaan hin jiru. Yeroo hundumaa fidi, kenni, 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 hankoo haa ta'u, habalumaa qabaata, habalumaa kenna, afura waraabessaati. Waaqayyo eeboo isaan haa waraanu. Sareeni waanuma argite xureessite, yoo barbaaddee hooqqiftee deebiftee hooqqisicha nyaatti. Naannoo kana booyyee jira. Booyyee. Naannoo sagalii turan isaan. Yoo yaadachuu dadhabeyyuu. Kana booddee sareen immoo waan agarte xureessiti. Yoo foon argites jettee nyaatti. Yoo bobbaa argites jettee nyaatti. Dhandhama qabu arrabi saree. Beektuu akka dhandhama hin qabne. Sareen beektee hin dhandhamtu. Intina jaa'uu ittiin urgaa. Funyaan ishee waan urgaa aduu waan dibamaadha. Hundumatti itti urgaa. Bobbaan itti urgaa'a. Dhadhaan itti urgaa'a. Waluma qixxee itti urgaa'amu. Funyaan ishee keessaa isaa jaa'u balleesseera waan ta'eef. Waaqayyo namaa oolchu. Waaqayyo namaa oolchu. Warra waan argan xureessanidha. Irraa siqa. Laphee namaa irraa siqa. Isaan kun yeroo hundumaa waan xuraa'aa, waanuma xureessuu, waama namaa amachuu, waama waanuma kalee gatan itti deddeebi'uu kana, waan xuraa'ummaa kana. Jajjuu kan jedhamtu kuni hafuura bineensicha bara dhumaati. Isaan kun immoo fakkaatanii galu. Allaattiidhaa nama fakkaatti. Allaattiidha. Garuu nama fakkaatti. Nama fakkaatee isa sitti adeemu eeboo Waaqayyoo haa waraanu. Haleluuyaa. Simbirroo lafa ooltu kan hin qabne. Akka jedhe simbirroonni mandhee qabu. Waangoon boolla qabdi. Ilmi namaa lafatti mataa isaa hirkifatu hin qabu. Lafa ooltu hin beekamtu, kosii irra oolti. Ganama kosii haati, galgala kosii haati, lafa ooltu hin qabdu. Akki jireenya ishee akkamitti lakkoofsa keessa hin jirtu. Yoo duute gumaa hin qabdu. Duutee kaatee hin jiraattu. Hafuura simbirrooti. Lakkoofsa keessa kan hin jirre. Inni itti aanu booyyeedha. Warra dhiqatanii dhoqqaan isaan kun baay'ee hamaadha. Hafuurri booyyee kun baay'ee hamaadha. Fakkeenyaaf amma yeroo waldaa kee ta'anii kadhatanii, yeroo waldaa keetti wangeela dhaga'anii, har'aa jalqabee ittiin deebi'u, gubboon fudhadhu har'aa jalqabee. Ani har'aa jalqabee gubboon fudhadhu, bakka har'aa jalqabee jechu, har'aa jalqabee natu, har'aa jalqabee hin sobu, har'aa jalqabee maqaa namaan balleessu, har'aa jalqabee akkasin godhu. Boor ganama immoo achuma kee haa gangalatu. Hin machaa warraa jalqabee, boor ganama immoo gatan taraa deemu. Iddoo bakaleessatti argitu waaqaa lafaa kakatu, nan murteesseen lammaffaa akkasii godhu nan kakadheen jedhu, boor ganama immoo achuma kee lafa gangalatu. Hafuura booyyeeti. Waaqayyo hafuura booyyee haa waraanu. Dhiqatee dhoqaa booyyeen amma ammaatu hojjuma seenee dhiqatee fash godhee dhaqee lafa laaqiin gaariin isaa jiru, ajaa'aan isaa jiru alee keessa gangalata. Dhaqni isaa dhiqatee bahu booyyeen yoo xuraa'etti tola. Hafuura booyyeeti. Inni itti aanu quraadha. Allaattii sana. Allaattiin quraa jedhamu kun allaattii yeroo hundumaa gaddaan beekamu. Nama gaddisiisuudhaan waan godhu hundumaatiin kan beekamu allaattii gaddaa jedhamee beekama. Quraan kun addisaa keessi booqaa kan ta'e suni allaattii gaddaati. Yeroo hundumaa gadda, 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 gadda jedhamee beekama. Hafuura gaddaatiin kan beekamu nama gaddisiisa. Namoonni tokko tokko amma fuulli isaanii ni ifu. Yoo isin waan barbaadan gootaniif waan gaarii kan godhaaf, nyaatee ka'ee naada. Wayyaa uffatee naada. Waan tokko godhee naada. Aaduma kan isaa hinuma gadda. Waan gadduufis immoo hin beektan. Waan gaarii gootanii gammachiisuu hin dandeessan. Maaliif? Hafuura kanatti itti galee jira. Eeboo Waaqayyoo irraa siif haa waraanu. Haa waraanu eeboo Waaqayyoo. Inni itti aanu hafuura bofaati. Goyoomsituu haxxummaadha. Isaan kun immoo haxxummaa beeku. Si gargaarraatti si miidhu. Gaafa dhatte keette bofni kun hadagaadha kun. Gaafa dhatte keette ilaa itti. Utuun hin dhumne ta'ee jaamaa taatanii haftu itti. Ciraa nyaadhaa muka kana itti. Yeroo nyaatan ija isaanii baname, qasetti itti kolfaa firdii ishee fudhattee sokkite. Goyyoomsuun kan beekamtu hafuura haxxummaati. Naannoo laphee namaarraa siqa warri kun haxxummaa gadhee qabu. Siijinaa isaa nyaaraan immoo wayee kee nama biraatti haasa'u. Yoo waa tokko wayee kee haasa'u hin jedhu achi immoo, maaliif sirratti balabalu. Hin waraana Waaqayyo hafuura bofaa. Hin waraana Waaqayyo hafuura bofaa. Warra akkasii hiriyaa godhachuu hin dandeessu, wajjin jiraachuu hin dandeessu, wajjin gaa'ila keessatti illee dhukkuba guddaadha warri kun. Hafuura bofaa warri qaban kun dhukkuba ulfaataadha. Hafuurri kun hafuura iyyee ba'u miti, naannoo laphee namaa hafuura jiraatudha. Inni itti aanu leenca. Of tuulummaadha. Ana caala. Ana beeka. Anatu qarxamsee nyaata. Xisetta. Anatu beeka. Yoo ati waa goote nan beeka. Yoo ati hojjette nan beeka. Yoo ati dubbatte nan beeka. Waan ati gootu hundumaa nan beeka jedha. Anatu beeka jedha. Hafuurri kun hafuura baay'ee hadhaadha. Macaafni qulqulluun maal jedha? Of tuulummaan jalqaba maaliiti? Jalqaba maaliiti? Seexanni maaliif kufe samaa irraa? In hatee? In sobee? Never. In of tuule. Ol of qabe, of kaabe, ol dhidhiite, Waaqayyo gad darbate. Warri of tuulan hojjetoota seexanaati. Yeroo baay'ee namoonni of tuulan ikkoo akka jedhu, dubartii ejjituun biddeen tokkoon bitamtii jedha wangeelli. Biddeen tokkoon bitamteedha. Namoonni of tuulan immoo carqii tokkootiin of sobu. Ammatu ka'anii carqii xiqqoo bareedduu ishee bitatanii hin goobu. Katti deemu. Katti deemu. Carqii masa kana yoo dhaqanii baafatanii jecha deebi'an immoo nagaa si wajjin haasa'u. Carqii maajin ofirraa baasan. Ulfinni isaanii carqii irra jira. Eenyummaa isaanii warra hin beekne, hanqina sammuu warra qaban. Eenyummaan isaanii warra hin jirre, warra maalummaa isaaniif iddoo ilaalcha gaarii warra hin qabne. Hafuura bineensa kanaati. Waaqayyo hafuura kana nurraa haa waraanu. Maqaa Gooftaa Yesuusiin haa waraanu. Hin bambanu warri kun, yeroo hundumaa bambanu. Bam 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 jedhu. Hin aaru. Waan godhatti hin aaru. Maatii gidduutti hin aaru. Bakkeetti hin aaru. Iddoo hojiitti hin aaru. Waldaa keetti hin aaru. Hin aaru. Hin aaru bakka dheekkamanii dhageessuu barbaadu malee mareedhaan dhageessisuu hin barbaadan. Warri kun egaa irraa siqanii taa'u. Maaliif? Hafuura Qulqulluun dhufee lapheera keessa buufate waan ta'eef. Irraa siqu lapheerra. Hundi isaanii immoo walii galoodha. Leenci quraan nyaatu, booyyeen nyaatu, simbiran nyaatu, jajjuun nyaatu, sareen nyaatu, waraabessan nyaatu. Bofni diddu walii galu. Hafuurri Qulqulluun as erga dhufee buufatee booddee yaaddoo jireenyaatiin itti ka'u. Hin yaaddeessu. Laa warra kana gaa, warra gaddaa kana. Asii yaaddoo jireenyaatti argiti. Bofni immoo adda naaxummaadhaan maaltu si gube amma gooftaadha keessatti ammati maaluma tamma akka kanaa si godha itti. Booyyeen immoo adda naatiin deema albiyyuma ta'u akkasii maalan kee immoo maali waan addaan isaa itti. Simbirroon immoo adda naatii akkuma biyyaatti ragaa ittiin jiraattu itti. Jajjuunis hafuuruma fakkeessaa sana fudhattee seenti. Sareenis maal biyyuma ta'u akkasii ayisoo jabaadhu itti. Waraabessi immoo yoom nyaatta yoo har'a hin nyaanne jedha. Inni immoo gabalarraa keedha. Leenci immoo ati maali jedha. Ati maali jedha leenci immoo danaati. Ati koo nama salphaan turre wangeela gasi qabe malee jedha. Wangeelan namaa gadi si godhe malee ati koo nama salphaa miti, namaa gasi godhe wangeelli garuu namaa ol nu godhe. Ameen jedhaa kaa. Namoonni tokko tokko mee yeroo TVT isaanii mataa funyaan isaan ga'uu barbaadu maa jedhu? Ani nama akkanaan turre, wangeelaaf jedhee malee nama akkanaan turre as dhaabachuu. Soba adiidha kun. Wangeelan nama nu goonaan ol nu baase malee achi dhaabachuun kan keenya hin turre. Iddoon sun ikkoo kan warra ulfinaati malee abbaan agartee dhattee achi dhaabachuu hin dandeessu abadan. Iddoo ulfinaati, iddoo dhiigaati. Innuu jaallatee iddoo aarsaa isaatti ol nu baasee moo? Maal jennee Waaqayyoon iddoo ulfinaatiin dhufe iddoo salphinaa dhaabadhe jennee dubbanna amma afaanii baafne? Iddoo salphinaatii dhufne iddoo ulfinaa dhaabanne malee iddoo ulfinaatii dhufne iddoo salphinaan dhaabbanne nuun. Iddoo ulfinaati iddoon aarsaa. Waaqayyoof galannaa ta'u. Ilaalcha akkasii nama keessatti uumaa hafuurri of tuulummaa kun. Iddoo ulfinaatii dhufteem. Ati koo nama barateedhaam. Namni barate Waaqayyoof hin hojjetu. Jaamaaf duudaatu hojjetaaree Waaqayyoof namni barate hin hojjetu yoo ta'e, seexanni styleiidhaan kan nama baasa. Gaafa kana lapheen namaa dhiphachuu jalqaba. Hafuurri Qulqulluun qixxa lamaan kana taa'a, ol siqa. Dafeen ba'ummas ammas asiin dhufa, ol siqa. Ammas asii dhufa, ol siqa. Ammas asii dhufa, ol siqa. Namichi hin dhuga. Hafuurri Qulqulluun dhugeera jedheen sokku. Namichi nata, hateera jedheen sokku Hafuurri Qulqulluun. Namichi hin soba, sobeera jedheen sokku Hafuurri Qulqulluun. Waan xuraa'aa keessatti gangalata godheera jedhu. Qaas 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 jedhee tulaa naannoo kana. Naannoo kana ga'a. Gaafa inni laa caafii kanarra gaafa inni ga'u, bineensonni kun akka nama maraatetti fiigu. Eessatti? Iddoo qabachuu fiigu. Walitti hin bu'an, as galu. Namichi lapheen sila adii kun gurraacha ta'a. Hin gurraacha. Hafuurichi xureesseera waan ta'eef hin gurraacha. Haxxummaan jira, sobni jira, of tuulummaan jira, haxxummaan jira dheera, gaddi jira, booyyee dhiqatee dhoqqaa'uun, simbirri jira, jajjuun jirti, sareen jira, waraabessi jira, lapheen namoota kiciciim jedhee taaga. Cufamee ta'a. Nama ajjeesuudhaaf garaa jabaataa, leenca qaba waan ta'eef hatuudhaaf garaa jabaataa, xuraa'ummaan isaaf amaleeffatameera waan ta'eef hin dhuga. Waan barbaade godha. Laphee isaa kanatti gurmuun bineensaa dachee itti gala. Gurmuu bineensaa keessa jiraata. Lapheen keenya qabeenyaa guddaadha Waaqayyoof. Lapheen kee koo qabeenyaa guddaa, qabeenyaa qabdu hin beektu. Hin beektu qabeenyaa qabdu. Lapheen kee qabeenyaadha. Yeroo baay'ee ani gaafa faarfannaa dhaggeeffadhu nan boosisu faa ta'e, nan narraa fagaatee nan waan akkasii nan boo'a. Hin fudhatame ayyaanni jedhaan. Boo'uu qabda. Yeroo faarfannaa dhaggeeffattu laphee kee jaalalli Kiristoos si moo'uu qaba. Lafarra teessee Yerusaalemiin dheebochuu qabda. Lafarra teessee yoon dhuftee na fudhatta jechuu qabda Waaqayyoon malee gittirsi godha calli malee ta'ennaan hafuura hamaadha. Waaqayyo ishee ifatu. Ilaasa kana keessa jira. Kanaaf qassedhee keessaa sokka. Lapheen kun guutummaatti booji'ama. Ammas yeroo namichi gaabbee gargaarsa waldaa kiristaanaatiin, gargaarsa dhuunfaan qalbii jijjiirrachuutti ka'u, Hafuurri Qulqulluun irraa siqeema dhaabatee eega. Hamma gaafa inni du'utti Hafuurri Qulqulluun hin sokku. Hin eega. Ittuma gad dhufa, ittuma gad dhufa, ittuma gad dhufa, ittuma gad dhufa. Warri kun immoo kiyaa siqaa deemu, siqaa deemu, siqaa deemu, siqaa deemu. Kanaaf namni takka Gooftaa fudhatee kan takka Gooftaa irraa fagaatuuf yeroo kana ta'udha. Waa'ee waan kanaatti dhufna. Lubbuu, hafuura, foon waan jedhamu jira. Hafuura, lubbuu kun sadanii walitti nama ta'u. Dhalli namaa waan sadan kanarraati kan isheen dhufte. Lubbuu, hafuura, foon. Yoonni reessa dhiifama. Teoloojii barannaan hin jeenaa. Akka isinii galuma white board tasiraayyuu godhe malee barbaadee miti. As gaafa kana lamaan kun meedaa kuwaasii jedhama. Eewu, lubbuun meedaa kuwaasiiti. Gidduu keessa jirti. Meedaa kuwaasiiti. Na dhaggeeffadhaa, barumsa nama baay'eef ta'udha. Jireenya keessa ji'oo ilaaltan barumsa nama baay'eef ta'udha. Meedaa kuwaasiiti dirreen kun yookaan isheen kunis faayidaa qabdi. Foonni kunis faayidaa qabdi. Ilaa, foon as, lubbuu as, hafuura as, hafuura. Na hubadhaa laasitti. Lubbuun kun jiraachuudhaaf warra kana lamaanuu keessummeessuu qabdi. Fooniifis iddoo qabaachuu qabdi, lubbuudha hafuuraafis iddoo qabaachuu qabdi. Hafuurri kuni lubbuu kanaaf dhaamsa erga guyyaa guyyaan, lafa dhiyee bari'u, ganamaaf galgala. Dhaamsa erga. Maa jedha beektu hafuurri? "Qalbii kee jijjiirradhu, ganama kana wangeela dubbisii, Waaqayyoon kadhadhuu ka'ii" jedha. Eenyuun? Lubbuudhaan. Foonni immoo maa jedha? "Hiriyoonni kee mana ijaarratanii, waan garaa garaa godhanii, ijoollee bareedduu fuudhanii, maaloo godhanii, intala bareedduu maal ta'ee, gurba bareedduu ta'ee heerumanii, ati maal hojii teessatti namaa gadi taateedha." Dhaamsi kun lamaan guyyaa tokkicha lubbuu qaqqabde. Lubbuun rakkattuudha. Meedaa kuwaasiiti. Eenyuuf eenyuun wal lola? Hafuuraaf foontu wal lola. Dhagna keenya keessaa waan lama diina waliiti. Hafuuraaf foon. Diina waliiti. Gaafa kana mee ishee kun rakkattuu isheeti. Isa kana yoo gante mana isheeti yeroof kee jiraatti, foon ganuu hin dandeessu. Hafuura yoo gante jireenya bara baraa dhabdi. Lubbuun rakkattuudha. Dhuguma iyyuu jettee takka yaaddi. Yeroo inni kun dhufu kaatee jilbeenfatti, wangeela battee dubbifatti. Yeroo inni kun dhufu immoo dhuguma yoo mammaalan eegamman, amma dhuguma namnoo nagatee, inni kaanoo mana ijaarratee, inni kaanoo fuudhee, amma mammaalan eega biyyooma inni nyaata dhaanitti. Dhaamsata asirraa dhufe. Amma immoo teessee boossi sa'aatii dheeraa. Gaafa kana yeroo foon kana dhageesseetu shaxxettee dhattee cubbuu ejjaatti yookaan cubbuu hannaatti kufti. Gaafa isheen kuftu foon inni kun hin gammada. Jedha, hin fakkara inni kun. Hafuurri gaccaba. Lash gadi hafuurri. Hin caba hafuurri. Maaliif yoo jettan, lubbuun gufatteetti. Hojiin hafuuraa cabeera. Hojiin foonii ol ka'eera. Boquun lubbuu kun gad jedha. Abdiin kutattu, hafuurri kun kee jiraatti waan ta'eef shaxxattee asii mataa ishee ol qabattee, maal ta'a yoo qalbii kee jijjiirrattee kaate? Guyyaa isa dhumaatti maal deebiftaa? Waaqayyo gatii si kalfalchiisaa, lubbuu ajjeeftee jirtaa, cubbuutti kuftee jirtaa, hannaatte jirta itti dhaamsa baay'ee. Inni kun fakkarsuu keessa jira. Ammoo lubbuu ishee kun qalbii jijjiirrattee, qalbii jijjiirrattee, qalbii jijjiirratteetu shaxxattee deebitee kaatee dhaabatte. Gaafa kana immoo addanaa immoo laashennaan gadi kufu. Guyyaa guyyaadhaan dhaamsi kun kan inni qabu. Ituma hedhuu guyyaan isaa ga'a. Guyyaan isaa gaafa ga'u kollaa dhalaa isheen kun, hafuurri kun kan Waaqayyooti waan ta'eef, Waaqayyo gaafa namni du'u lubbuu foon kana keessa hafuura duwwaa fudhata. Hafuura duwwaa fuudha malaa ishee kana. Asirra isheetu shat godhee keessaa fudhata Waaqayyo. Hafuurri kun erga fudhatamee fooniif lubbuun warri kaleessa michuu turan wal baachuu hin danda'a waan ta'eef laashee biraa foon iddoo dhufetti sokka. Lubbuun dhattee fuula Waaqayyoo dhaabattee firdii fudhatte. Hafuurri kan Waaqayyooti, homaayyuu hin ta'u. Lubbuun barcuma firdii Waaqayyootti dhiyaatti. Eenyummaan keenya lubbuu keenya waan ta'eef. Maaliif goote? Maaliif ta'een kana gaa? Karaa hafuura isaa Waaqayyootti dubbachaa ture, lubbuun dhaga'uu dadhabdee. Yoo ta'e gaannam. Yoo addanaatii foon kana hin biyyattee diddeetti ta'ee jireenya bara baraa. Wantoonni kun laphee dhala namaa keessatti wallaansoo wal qabu. Dhalli namaa garuu akka qabeenyaan amma naga'u laphee isaa keessa jiru hin beeku. Iddootti naa deebisaa. Thank you, Waaqayyo isin eebbisu. Kanaaf lapheen keenya Waaqayyoof qabeenyaa guddaadha. Keessi keenya qabeenyaa guddaadha. Yoo laphee keenya qanansiifanne koo iddoo guddaa keenya. Laphee keenya akka salphaatti ilaaluu hin qabnu. Waan agarre laphee keenya guutuu hin qabnu. Yeroo aarii wayiitu dhufu ta'aa baasuu inni ammuma kaanee aaruu hin dandeenyu. Laphee keenyaaf iddoo gaarii kennuun, Waaqayyoon sodaachuun, dhageenyee qophaa'uun dirqama. Kadhanna Waaqayyoon. Thank you.